Muslimaa cufti keessanuu ilmaan saba kan kootii bakkuma jirtan cufatti walumaa galli keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jenna. Baga nagaan dhuftanii, baga rabbiin nagaan isin fidee. Alhamdulillah, dhihoo tana gartee waan ahkaama shari'aa keessatti barbaachisaa tahee eega gartee seenaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam irraa kaafne, akkuma san seenaa beera isaanii, beera nabii keenya, haawwan keenyaan, ilmaan isaaniitiin, hijiraadhaan, qeebaltii simannaa warraa madiinaatiin, akkuma san lola badrii uhudiin irra san gubbaarra tarkaanfannee ahkaama shari'aatti seennee, waan yeroo ammaan tanaa keessatti gartee qabbanaaf namni shurraaba haqu hedduutti haajamuuf jecha sanirraa illee dubbannee, tayamumarraa dubbannee, duuba akkuma san waan gartee shamarra muslimaa laalu, xurii laguutii fi dhiiga gartee dhalaadhaa sadeen, dhiigni dura ka xurii laguutii, ka lammeeysa kan dayuutii, ka sadeeysaadha dhiiga dhukkubaati. San cufallee eega gartee harkarraa dhiqanneen boodatti, dhiiroo arraan tana gaa eega gartee waan najisaa, waan xaharaa akkatti xaharatin irraa dubbanne, namni xaharate tokko maal godhuu qaba? Namni wudu'ate maal dalaga? Ni salaata. Duuba eega akkas taate, mi arraan tana salaatatti haa seennu. Obbolawwan muslimaa cufti keessan warreen sagaleen tiyyatuun bira geessu. Durillee yoo kabeeytan taatan, wal yaadachiisuudhaaf arra nuti hoggaanii fi arkaana gartee muslimaa keessaa hoggaanii fi salaata fudhannu, wanni wal hubachiisu. Wanni wal hubachiisu. Yaa nama gartee ibaadaa qabdu ka jaartiin isaan salaan. Yaa intala muslimaa ta ibaadaa qabdu ta jaartiin salaan. Dhaggeeffadhaa. Yaa ilma islaamaa ka maqaaf islaamummaa himatu ka salaata shanan hin salaan. Yaa intala muslimaa ta ifi ibaadaa qabdu ta jaarsi ibaadaa hin qabne. Namni lama ka gartee akka walii walumaanuu waan islaamummaa diin quban qabne, maqaa islaamummaa malee, haarayumatti islaamummaa seenuu isaan isaan feesisa. Yoo akkuma jiran sanitti gartee duraan irra jiranitti shahaadaa qabatan, ni kaallee wanni irra deebi'anii jirtu. Yoo ammoo tokko tokko gartee biraa muslima ta'e, tokko gartee kaafira ta'e, ni kaan haadha qaba. Duuba tanaaf jechamee gabaabinumaan, yaa obboleeyyan kiyya, namni kun addunyaarra haga jiru ni jiraata, hafi deemiinsi nafu. Wallaahi tokko keenyarra kullu sha'in haalikun illaa wajha jedhe rabbiin. Khaaliqa tokkicha nu uume malee tokko hattaa maleekkatti illee namni hafu hin jiraatu. Duuba tanaaf jecha wanni ilmi namaa islaamummaaf himatu, wanni ilma namaa jaarsaa jaartii walitti qanani'u halaal godhu, wanni gartee nama muslimaa tokko wal dhaaluu halaal godhu, dhageeffadha, wal dhaaluu, wanni kuma san ammallee qabrii takka keessatti ummataa wajjin wal awwaalamuu haqa si godhu salaata shanan. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wallaahi 1,000,000 ji. 1,000,000 ji. Isiin qulfiidha bar, qulfii islaamummaatti hin seenani. Duuba tanaaf jecha mee salaata shanan kana maaliif rabbiin nuuf godhe? Dirqamni salaataa kun maaliif? Milikkeeta muslimaa fi kaafiraa fi walma qabi, yahudaa, nasaaraa, waaqeeffata feetee warra keessan keessa haa jiraatu haa jiraachuu baatu, milikkeenni muslimaa fi kaafira addaan beekan adda lafa kaayu rabbiif jecha. Rabbiif jecha sujuudu. Duba tana eega ta'eef, mee islaamummaa keessatti Salaanni kuni akkamiin ilaalama? أعطى الإسلام الصلاة الصلاة منزلة كبيرة mirga guutu أعطي الإسلام أعطى الإسلام جت الصلاة منزلة كبيرة mirga guutuu kan namni akkatti himuu hin qabne kan namni akkatti himuu hin qabne duuba islaamummaan kenniteef. Salaanni kuni waan Rabbiin namarratti dirqama godhe keeysaa ibaadaa cufa keeysa waan Rabbiin namarratti waajiba godhe irraa karraa dura akka ta'e haa beeynu. أنها أول عبادة يحاسب عليها المسلم أو المسلم يوم القيامة guyyaa qabrii irraa kaafamneechi dhihaannu haqa Rabbii keessatti wanni gartee dura ilmi namaa irraa gaafatamu salaata shanan. Kalam darajaa lammeessaatti dhiiga ilma namaati. Nama dhiiga buufte, ilma ofirraa baafte, nama jeefte, ka ajjeesifte, ka sixiriitti goote, waan haqa ilma namaatu itti aana. Gabaabinumaan salaanni kun gaafni isiin fardii godhamte gaafa gartee Rabbiin ergamaa isaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kara samiitti yaame Jibriil ergee halkan mi'raajaati. Laala jala keenya bakka tanatti wayin isin hubachiisa. Nabii keenya oduma inni dachii irra jiruuti arkaanni islaamaa shanan itti dhufe. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah takka. Salaata shanan achuma lafa kaayyadhume. Sawmanni dirqama aayata qur'aanaa yaa ayyuha alladhiina aamanu kutiba alaykum siyaam jechuun dirqama nurra godhame. Lammeeysa zakaanoo oduma nabiin addunyaa irra jiru ka bakka tanaan sossohin khudh min amwaalihim sadaqa rabbiin jeen. Hajjii hoo akkuma sani walillaahi ala nnaasi hijjul beyt dhageeffadhaa. Ammoo salaata amaanaa jabduu ati koottu fuudhi jeen rabbiin. Ergaan ta'u salaata jabeenyaaf jecha buraaq farda jannataa rabbiin ergeefi makkarraa beeytal maqdis dhaqee achirraa makkarraa beeytal maqdis dhaquun israa jedhaniin. Beeytal maqdis irraa samii bahuun mi'raaj jedhaniin. Halkan san duuba rabbiin isarra salaata shanan salaata shantam rabbiin dirqama nurra godhe. Gaafa salaata rabbiin fardii irra godhu ambiyoota keessaa namni dura ergamaa rabbii gaafatee maal rabbiin kee dirqama sirra godhe maaliif si yaame jee gaafate nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam. Rabbi jazaa isaa gartee ummata Muhammad irraa rabbi haa galchuuf. Salaata 50 rabbiin irra kaayee jeen. Aboo Muhammad dhageessaa jeen. Ummanni kiyya waan hangana irra laafaa gartee dirqamni isaanirra godhame ummata kiyyaan beeka. Ummanni kee umriin isaaniituu didiqqaadha. Waan kanaan dhaabbachuu hin danda'anii didee rabbi deebi jeen. Ol deebi'ee shan irraa darbee ol deebi'ee shan irraa darbee aboo deebi odoo deebuu akhira kunoo salaanni shanani shanan kana gaafa garte ammallee deebi'u juun. Maa yubaddalu alqawlu ladayya wamaa ana bidhallaami lil abiid. Laal achi as. Shananuma kana qabii ajrii salaata 50 arkadhaa jee duuba Rabbiin. Allahu akbar. Salaata shanan tahee ajrii salaata 50 qabna jechuudha. Lammeessaa, salaanni kun arkaana Islaamaa ashhadu an laa ilaaha illallah boodan ruknii lammeessaati. Laala, wanni shaadaa lamaanitti aanu salaata. Salaanni duuba bakka itti fardii godhamte eeysa? Makkatti. Odoo nabiin keenya Makkarraa hin bahin, amata lammeessaa eega nabiin keenya ergamerraa. Akkuma reefu dubbannettuu, gaafni isiin salaanni fardii godhame halkan Israa fi Mi'raajaati. Salaanni kun, yaa jara keenya, Islaamummaa keessatti hedduu. Salaanni dirqamaa kan arkaana Islaamummaa keessa galu isa kana qofa. Salaanni ammoo akka Iidaa Fixrii, Iida Arafaa, akka Jum'aa, akka Istisqaa'aa, akka Kusuufaa, akka Kusuufaa, akka mallee salaata gartee sunnaa, akka gartee salaata istikhaaraa, kunu cuftinuu maqaa salaata haa baadhatuu malee, Jum'aan yoo si dabrellee zuhuruma salaatta. Jum'aan dabaree salaata dhiisuun hin ta'u. Duuba tanaaf jecha salaanni waan gabrichi Rabbi ittiin dhihaatu. Haada Rabbii fi gabricha Rabbii jiru jidduu jiru. Haadni Rabbii fi gabricha jidduu jiru ka guyyumatti gabrichi fuula Rabbii dhaabbatee harka if kennee, harka isaa lamaan kana kan ammaan dura dubbannetti, namni hoggaanii fi kanatti akkana jiru. Hoggaa harka isaa lamaan kana ol fuudhu maal jechuu? Yaa Rabbii kiyya, ani sitti if kenne jechuu. Yaa Rabbii kiyya, ani sitti if kenne jechuu laal. Hoggaa akkana harka jettu. Salaanni guyyatti harka Rabbi itti if kennan fajri, zuhri, asri, maghriba, ishaayi tokko hin jiru akkasaa. Guyyatti ati gartee Rabbitti akkasii harka if kennuun sii fi Rabbii kee jidduu walitti hidha akka ta'e jechuudha. Salaanni gartee Islaamummaa keessatti akka lafee dugugguruuti. Lafeen dugugguruutu lafee duydaati. Lafee gartee ka kunoo laal quba kanaa bakka tana mammaraa san gartee duyda keetirra gad deemi ilaali. Bakka ilmi namaa borurraa uumamu, bakka kaameeraan qaama ilma namaa kun cufti keessa taa'u, bakka ilmi namaa guyyaa boru hogga qabriirraa kaafamu achirraa kaafama. Haareet deebi'ee, haareet deebi'ee kun fayakuun fedhii Rabbiitiin achi keessaa akka gaafa dura ilmi namaa maniyyiirraa dhiiga ta'ee, dhiiga ititaa, foon akka dal'uu ta'ee, achi keessaa mataa fi gurraa fi waa itti godhamee uumamutti, lafee san keessaa ilmi namaa haareet deebi'a. Haareetti qaama kee guutuu wajjin qabrii irraa qullaa baata guyyaa boru. Duuba salaanni kuni bakka takkatti illee dhiisuun hayyamni hin jiru. Odoo namni salaanni dhoksaan dhiifamni ka godhamu ta'e dirree lolaa keessatti. Dirree lolaa keessatti Rabbiin salaatul khawfi akkaataa itti salaana nu barsiisee, murni tokko aduwwii dura dhaabbatti. Imaamni hoggaa murna tokkoon salaatu murna kanaan rakaa lama qofa salaata. Inni immoo hin hiikatu. Murni kun hoggaanii fi ka'ee rakaa lama salaatee attahiyyaata taa'im, fakkiidhaaf amma zuuri. Rakaa lama salaataa imaamaa wajjin attahiyyaata hogga taa'an akkasumas salaammatanii kutan. Imaamni murna lammeessaa eega. Murni lammeessaatti hogga dhufe isatti hidhatan. Rakaa lamaan imaamaaf rakaa meeqa? Afur ta'a. Ka ummata kanaa warratti hidhatuu lama lama jechuudha. Achi keessatti illee nafni. Lola keessatti illee nafni. Fayyadama ofirraa dhiisi. Waani sammuun tee jijjiiramtee Bakka ilmi namaa hafuurritti kaayamee if hin beeyne keessa yoo gale malee hospitaala keessatti illee salaanni sirraa nafu. Yoonii fi sagaraa dheyxee wudu'achuu hin dandeenye tayamumaan salaatta. Yoo tayammuma hin dandeenye bakka amma jirtu jidaara jirtu manuma kana hayxee salaayta. Fagoo yoo sagaraa fi waan ni feete si jiraatte waan biraa dhabdu huccuu tee tana hayxee salaatta. Fattaqullaha mastaxaatu. Udriin numan jiru duuba. Haala gaafa san irratti deemte salaata guyyaa san aakhira salaatti. Ajallillee yoon si dhufe sanuma wajji kaafamta duuba. Aakhira husna alkhitaam addunyaa irraa deemuun kee tole jechuudha. Namni salaata keessatti uzrii qabu dhalaa qofa. Sunuu guyyaa kam? Guyyaa deeysee fi guyyaa xurii laguuti. San keessatti salaata dhiisuun isaaniif Rabbiin ruksaa godhe ammoo hoggaanii fi xaaharatan gaafa xuriin laguutti dhufte irraanfatinaa edallee waan kana dubbannee jirra. Gaafa xuriin laguu si dhufte guyyaa si dhuftu salaata gartee gee ka waqtiin isaa sirra geessee xuriin laguurraa si dhorkite san qadaa baasuudha qabda jechuudha. Waliigalli gaa. Duuba mee tanaaf jecha salaanni kun yaa jara keenya. Salaanni kuni عبادة تكا ذات أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم جان عباداتك توالى مرة جارمت وان قامان دلقني في وان أفانين جاني سلامني وهم لما خنق وفاتو خيس جرا وان أفانين جاني في وان هم نان دلقن واني أفانين قرام جام قابي كما Ta dura Allahu Akbar jetta jecha. Sami'a Allahu jecha. Jilba qabatuun jecha. Si galee qaamaan sossootee gabbu'ee ol ka'uun hoo kuni hojiidha jechuudha. Wahuma lamaan kana ta isii keessa qara'anii fi dhikri kana warraa waan dhufe wajjiini jechuma ja'amuu fi sossoha qaamaatu walit dhufa. Waa lamaan kanaan salaata ja'ama jechuudha. Wanni isiin eegalamtuunis Allahu Akbarii. Allahu Akbariin salaanni ruknii meeqa qaba? If duraaf insha Allah itti dhufna. Utubaan salaata keessatti ruknii jedhamu 14. 14n keessaa tokkichi hoggaa dura Allahu Akbar jennu kuni niyyaa wajjin taakka jedhama. Amma kanuma fiigaa dhuftee kan niyyaan hin jirre yoo jilba qabatte salaanni kee baaxili. Ruknii keessaa ka duraa Allahu Akbarii duraa tana. Maaliin eegalamti? Allahu Akbariin eegalamtee ومختتمة بالتسليم السلام عليكم ورحمة الله akkanatti salaammachuudhaan xumuramti jechu salaanni. Salaanni shanan duuba obboleeyyan muslimaa islaamummaa keessatti eega shahaadaa lamaanii wanni akka salaataa hin jirtu. Ammallee ittuma deebinee salaanni muslimaaf dhiiraatii fi dhalaa irratti eega ta'e salaanni kun jiraatu jaarsaa jaartii wali qanani'uudhaaf halaali. Salaanni jiraachuu dhabuun tokko muslima ta'e tokko muslima ta'uu yoo dhabe wali qanani'uun haraami. Salaata kanaani dhageeffadhaa nikaan hidhama. Salaata irratti nikaan hidhama. Inumaa bar isaan dhiisi warri ragaa isaan kanaaf bahullee nama ibaadaa qabu ta'uu qaba. Namnummaan jara kana hoggaa isaan gartee nikaa wal godhatan achi mul'atullee nama ibaadaa qabu ta'uu qaba. Duuba kana boodaan salaanni kun jiraannaan namni wal dhaaluu danda'a. Salaanni kun jiraachuu dhabnaan namni wal hin dhaalu. Salaanni jiraachuun namni qabrii takka keessatti awwaalama. Salaanni jiraachuu dhabnaan qabrii muslimaatiin awwaalamu namni kun. Maqaan islaama naman godhu. Maqaan muslima naman godhu. Islaama jechuun heeraa seera namni itti bulu. Muslima jechuun namticha waan islaamummaa sanitti hojjetuun muslima jedhanii. Duuba Kanaaf jecha wanni Rabbiin salaata kana ummata muslimaa irratti dhala dhiiraa fi dhala irratti dirqii godheef maaliif? Salaanni ta duraati as-salaatu nuur. Nama beekutti. Salaanni maashoo. Salaanni ifa. Salaanni tiriika. Salaanni daawwitii. Tan namni keessatti if laalu. فكما أن نور أن النور يستضاء به فكذلك الصلاة تهدي إلى الصواب. Akkuma namni tokko hoggaa mana dukkana ol seenu ifaa qabsiifatee bakka itti deemu san seenuu danda'u. Namnis ibaadaa qabaannaan karaan diriiraan cufti sii afeeyame jechuudha. Karaan cufti siif diriira jechuudha. وتمنع من المعاصي وتنهى عن الفحشاء والمنكر. Salaanni إن الصلاة laal salaata salaanni matummaan isii hamturraa nama dhorkiti. Ana mallee inni yaadadha, ijoollummaa magaalaa hoggaanii fedheynu masjida irraa bahan, warruma masjida irraa gabbee kana saba kanaa jennee maqaan dhoynu, warra masjida mana dhugaatii seenuu jira. Hayyee, kalooyitaaf irraa fuudhanii biyya waan nama ajaa'ibsiisu. Kalooyitaaf irraa fuudhanii kiisha kaayyate. Maaliif kalooyitaaf irraa fuudha jennaan, muslimni farshoon dhuguun namni beekaa akka waan islaamummaa diqqeeyseetti ilaalama. الله أكبر. Laal, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء. Namni eega ibaadaa qabaatee ibaadaa kanarraa hamtuun isan dhoorkin, salaanni isaa sirrii miti. Mee baadiyyaa dheqaa laala. Nama salaatu dhalaan keenya ta salaata hin qabnelleen huccuu harkaan maratteeti adeeroo maarree jettee dhungatte harka. Maaliif? Wudu'aa laal, wudu'aan irraa bada jechuudhaaf. Wallaalli gaa wallaalaa olii jaarsa jaartii halkan wajjin bulu ka wali qanani'u. Ka goggaa salaanni gee wudu'atee jaartiidhaan sijaaja naa kenni jiru. Ka yoo jaartii tuqe wuduun narraa diigame jee, salaata wudu'a narraa cabsite, rabbi si haa cabsu jee jaartii dhawa. Eda bara wajjin bulee waan inni wajjin dalagee turra guddoo harka isiin tuyxerra. Wallaalli kan nama godha. Warra keetii miika biraallee yoo harkaan si tuqe harkuma fuutee waa if keessa hin barbaadin, waa bittee achi kennee harka keessa wal tuqu kuni wudu'an balleessu. Tanaaf jecha garuu walumaa galatti namni wanni garta nama gartee ibaadaa godhu, namni ibaadaa hin qabnellee ni lagataa akka gartee wuduun irraa hin banne jedhanii. Eega akkas taate, yaa gabrittii rabbii, ati duuba maaliif bultii jaarratta namticha hin salaanne? Gosummaaf, gandummaan, qabeenyaan, aangoodhaan kanaan dagamte. Ati yaa obboleessa kiyya, ati hoo? Bar jaartiin tee akka bankiiti. Ilmaan kee akkaawuntii ilmaan kilaan isii bira kaayyattu akkaawuntii. Lafeetee dhiiga keeti, cumaa keeti, tiruuteeti, onneeteeti. Ilmaan kee kun jaartiin tee baankii bira kaayyatte. Duuba ilmaan kee kana maal yaaddeef? Gaafa haati tee gar haati ta ibaadaan qabne taate, ilmaan kanaaf maal yaadde mi'ati? Yaa obbalii, ati hoo ta namticha kana bultii isaa wajjin jaarrattu, ilmaan keetiif maal yaadde? Kana cufarra waan nama ajaa'ibsiisu, intala muslimaa saba kooti jettee kiristaana Oromoodha yookiin waaqeffataa Oromoo qoma dhawattee islaamarra isaanii gaari jettee hanga ammaan tanaa wajjin galtuu jira. Mee fattashaa, jala deemaa odeeffadha. Warreen akkanaa kun nama rabbiin islaamummaan gartee ol fuudhe horofa keessa ciibsu kana rabbumaan tokkichi isaaniif haa deebi'u, ifaa dhaqqaban odoo addunyaa irraan deemne. Salaanni obboleeyyan ta duraati, salaata kana keessatti tokkummaa rabbii jira. Namni الله أكبر yeroo jiru kana cufa odoo lakkooytanii الله أكبر ii meeqaa jira salaata rakaa tokko keessatti? Hoggaa hidhattu الله أكبر, hoggaa gaggodhattu الله أكبر, hoggaa gabbuutu الله أكبر. Hoggaa ol godhattu Allahu akbar. Hoggaa gad deebiitu Allahu akbar. Rakaa tokko keessa meeqaa jiraa dhawadhuuti. Rakaa tokko keessa dhawadhu. Salaanni shanan rakaa meeqaa dhawadhuuti. Salaata shanan keessatti Allahu akbari meeqaa jiraa beekadhu duuba. Kuni maal? Isa salaata ibaadaa tana keessa Rabbi tokkichoomsu. Akkuma san ammallee qalbii ilma namaa kana gartee mee raahaa ilmi namaa kun salaata qabu laala. Hoggaa sagaraa ba'ee udaanee ficcaanee dhiqatee as mudatu hagam takka ilmi namaa kun ifitti gammadaa laala. Salaanni nama urgeessa. Keessa si urgeessa. Gubbaa si urgeessa. Huccuuteeti urgeessa. Mee warran salaanne kofoo isaanii cincaa odeeffadhaa warra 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 huccuu namarraa miicu. Dhaqaa gaafadhaa. Cincaa kofoo isaanii. Inumaa hurkaan isaanii illee cincawa. Salaanni nama urgeessa duuba. Gubbaa keessa toohiidaan keessa toohiidaan urgeessa gubbaa xaaharaadhaan qulqulleessa duuba. Salaanni namni tokko hoggaanii fi gartee jilba qabatu. Guggaa jilba qabattee Allahu Akbar jetturra namni tokkolleen kanin addunyaarra isaaf gaqqabu laal isaaf gaqqabu hin jiru jechu bar Allahu Akbar jettee gabadda. Sami Allahu jettee gabbuu taamire Allahu Akbar. Addunyaarra namniniin isaaf adda tiyya lafaan tuqu addunyaarra hin jiru jechu. Kana keessattis tokkummaa Rabbii ol tahee beeksisu. Akkuma san irra caalaan fuula keetii fuula qaama keetii fuula fuula kee ka silaatti boontu ka gartee hogga fuutu dhalaa laallattu ka dhalaanis si laallattu kana addaan lafaan tuquun addunyaa tanarratti nama tokkoof hin jiru haaliqa tokkicha si uummate malee. Allahu akbar. Additi kasin lafaan ati tuyxu sun ta gaafa hoggaanii fi dhalattu adda teetiin gabbaate sanii yaa obboleessaa obboleettii. Afreessaa salaanni kun ruuhii fi matuma isaa jijjiiramee dhufa guyyaa boru akka namaatti. Salaanni kun hogga dhaabbattu salaatni kee kun duuba qaama qaba ruuhii qaba jara kana cufaahu qaamni isaa maalii ruuhiin isaa maalii beeki duuba. Ta dura qaamni salaata dhaabbachuu, rukuu'a godhuu, sujuuda godhu kuni qaama ja'ama. Ruuhiin salaataa hoo duuba ruuhiin isaa ta'ziimu Allaahi subhaanahu wa ta'aalaa wa tawhiidu Rabbii tokkichoomsuu guddisuu isa kana keessatti Rabbii gartee faarsuu istighfaara kadhachuu Rabbii faarsuu nagayaa fi rahmata ergama irratti buusuu dhumarratti maalire salaammachuu. Shaneysa amara Allahu kulla muslimiin namuma dhiiraa dhalaa ta'e cufa Rabbiin salaata kanaa itti ajaje. Eega ba'da iqraarihi bishahaadateyn eega shahaadaa lamaan qabateen boodatti salaanni itti aanu qaba jechuudha. Duuba tanaaf jecha eeganii fi shahaadaa qabatte boodaan salaanni kuni maali wajjin walitti hidhamu qaba. Salaata, zakaata, hajji, soommana. Wahaadii arkaanul islaam jedhama. Isinii gala amma? Ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah takka salaata 2, zakaata 3, hajjii 4, soommana 5, jarri shanan kun arkaana islaamaa jedhama. Ulaagaa islaamaa jechu. Bu'uura musliimni irratti ijaaramee jiraatu jechu. Heeraa fi seera musliimni buluun jechu. Walii gallaa? Muslima jechuun sihi. Si ka arkaana kanatti hojjetuun muslima jenna. Jara shanan kanaan arkaana jenna jechuudha. Duuba tanaaf jecha jahisa almuslimu fi salaati yunfidu awaamir Allah. Gabrichi hoggaanii fuula Rabbi dhaabbatu dhiiraa fi dhalattis ajaja Rabbii tokkichaa bakkaan gayaa jira. Maaliif Rabbiin inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban mawquutaa jedhe. Inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban mawquutaa. Aayata kanaani salaanni nurratti waajiba godhame. Ati guggaa akkana fuula Rabbii dhaabbattee salaattu ajaja Khaaliqa keetii hojiirra oolchite jechuudha. Duuba tanaaf jecha nabiin keenya, obboleeyyan kiyya, hadiisa Abi Hureyraadha ka Muslim tokko yoo bal'ina illee ilaaluu feetan, Bukaarii keessatti hadiisa 528, Muslim keessatti 667. Hadiisa kana keessatti nabiin salaata ibaadaa tana waan ajaa'ibaan nu barsiise nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akki jee Abi Hurayraan, Rabbi isarraa jalatu, annahu sami'a annabiyya sallallahu alayhi wasallama yaquul, ara'aytum, dhaggeeffadhaami, ara'aytum law anna nahran bibaabi ahadikum yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa marraat, hal yabqaa min daranihi shay'un? Dhaggeeffadhu mee, ummata sahaabaa akkana taa'uuni nabi Rabbi hibboo jeen, hibba akka jedhan. Duuba isin kun cufti warri alhamdulillahi Rabbiin isin qaceelfatee akkanatti ibaadaa harkaa qabdan kuni, mee waan ajaa'ibaa takkaan isin hima jeen. Isin cufti kun mana qabdanii? Ee, mana qabna. Namuu mana isaa dura maagata baafatee, huluma isaa dura maagata kana dabru ka bishaan fagoo deemee hin barbaanne, akka amma gartee gaa nuti bombaa niqannee arra garteetti jirru kanaa beekadha. Isaan warra deemee gaalaan bishaan shammadu. Namni cuftii matatti odoonii fi hulaa teessan dura maagata baafattanii, yeroo warra dabalamtanii fi yeroo xuriitii fi yeroo qawwaatiis gaduma baatanii, ganamuu guyyattis galgalattis lallal. Fakkiidhaaf amma yeroo zuhurii salaat, subii salaattu dhiqatte, zuhurii dhiqatte, asrii dhiqatte, guyyatti marraa shan. Mee namni guyyaatti marraa shan shaamboodhaan saabunaan qaama isaa kana numa dhiqu, nama kana xuriitu irratti hafaa numa yaaddanii hii jeen? Eeysaan xuriin isa malti? Xuriin gartee yoo fajrii tuyte zuhurii dhiqannaan qulqullaawe. Yoo zuhurii fi asrii jidduu dhukkee bakka dhukkee laaqate, asriidhaaf dhiqatee salaataa qulqullaawe. Yoo asrii fi magriba jidduu dhiqate, magriba dhiqannaan qulqullaawe. Yoo ishaa'ii fi magriba jidduu dhukkeen tuyxe, ishaa'ii dhiqannaan qulqullaawe. Namni kun akkamii xuriin irratti hafti? Haftu jedhaniin gartee nabii Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Nabi maal jedhe? Fadaalika mithlu salawaati alkhamsi yamhu Allahu bihinna alkhaxaayaa. Milikkeenni salaata shananii, milikkeenni salaata shananii haga nabiran kuttu jedhe. Akka namni guyyatti gartee hulaa isaa dura bishaan arra gaannuhi, warra gartee biyya Awurooppaa, faranjii, biyya Arabaa keessa jiru, ka bombaa kana ol seentee hanga feete dhiqattu, ka harkaan hin tuyne, ka saabunni as taa'u, ka shaamboon as teessu, ka wanni gartee adda addaa kafitti mataan laaffisan, ka mataan maarree godhan, waa meeqa jiru. Mee namni guyyuma dandahee dhiqatu bombaa kana jalatti, yaa jara keenya, xuriin itti hafti? Itti haftu. Fadaalika jenabiin salaanni shanan akka nama mana isaa dura bishaan deemu ganamuutti dhiqatuuti, zuhurii dhiqatuuti, asrii dhiqatuuti, magriba, ishaa'ii dhiqatuuti. Akkasitti Rabbiin xiliirra diliirra isaan qulqulleessaa. Akka dhiqatiinsi guyyatti marraa shan xuriirraa nama qulqulleessutti, salaanni gartee xuriirraa nama qulqulleessa. Salaanni shanan kuni dawaan isa keessa jirtu, warri teekinooloojii itti dadha'eetti jala deemanii arra waan itti dhaqqaban beektu. Wallaahi, waan ajaa'ibaa ispoortii salaata kana keessatti humna qaamaatii wajjin deemtu. Tan amma hadiidaan namni gartee if cinqee if hurkisu kana waan isiin hin finne karaa laafinaatiin salaanni qofti fide jedhan. Kan laafinumaan garuu maali? Muslimni heera salaata kana keessa cabe balleessine qabna nuti. Maaltu hafe? Salaata kana keessatti khushuu'ni dhabamuun, akka salaataaf barbaachisattu dhabamuun, bu'aa silaa faayidaa salaanni qabuutu dhabame. Akka nyaata soogidda hin qabneeti. Suni maali khushuu'a? Namni hoggaanii filaan akkanatti Allahu Akbar jette, Inna axaynaa qaraateetum daftee hin fiigin, xiqqo mee suuraa wayyaa xiqqisho walduhaallee ta'u qara'i. Hamma dhaabbattu kana keessatti qaamni kee dalagaa jiraa beeki. Ammaas hoggaa jilba qabattu hin fiigin. Si galee subhaan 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 jettee hin jejjerin, suuta ji. Mee obsi hanga gartee daqiiqaa tokko ol godhu. Ammaas xumaani naa bar kun waan ruknii keessatti if duraaf barannu. Hoggaa ol godhattees akka nama lukkuu midhaan lafarraa guurratuutti sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, Allahu akbar kanaa miti. Hoggaa ol godhatte xiqqoo dhaabbadhu. Sami Allahu liman hamida, rabbana walaka alhamdu hamdan kathiiran tayyiban mubaarakan ji'iti. Waan kana ji'iitii xiqqoo dhaabbu gabbu'i. Hoggaa adda lafaan tuyxe, ammas waan hoggaa adda adda kee kanaan tuyxe, moorgaya ijaatii fi ka gurraatii fi waan sammuu tana keessa jiru tayoonii fi sujuuda kana dheereessite malee hin sossoonee jira. Waan ajaa'ibaa tan teknooloojiin itti dhaqqabde. Hammuma sujuuda kee dheereessitu fayyaan dhufti duba qaama keessaayis. Duuba tanaaf jecha ruuhiin salaataa khushuuc. Wanni gartee shayxaanni qooda fudhatee tokko ka maqaan isaa Khinzab jedhanii jira. Shayxaan. Dalagaan isaan jirtu salaatuma keessa dhufuu malee. Bakka tana mee yaadadha. Hoggaa ati salaataaf achi garagalte dhufe. Dhagayi. Maftaa makiinaa takkanatti akka jedhan bar ulamaa'in gariin, dhagaysa. Namni yoo asirraa badee waan maallaqa tokko bakka malee keessee bakka wallaalte, salaata wudu'adhaa salaataa yaan. Laal, hoggaanii fi ati Allahu akbar jette dhufte. Maftaa bakka keessa wallaaltees. Maallaqa gartee keessa keessaa badee eessa kutee maal tahee jettee shakkituus, bakka kanaa supermarket dhaqxee waan akkanaan binne, maallaqa kanatti abalutti hin kennine. Ati maallaqni kun bakka tanaan qalbiin tee kunnaan salaanni kee sadi himoo afur himoo lamaan salaateen if wallaaluun kee bakka tanarra dhufa. Tanaaf bakka tana keessatti dawaan maali? Hoggaa dura masgiida ol seentu ka dhiiraattis kophee tee hogga firraa baaftu, yaada kee waan qabdu cufa kophee san keessa kaayi. Hoggaa qibla garagaltu, mana keessa ta'us, jidaara if dura laalin. Ijaanis hin jilletin, hin jallatin bitaa mirgaa, bakka sujuuddu laali. Talammee isaadhaa, hoggaa suuratul faatihaa qaraatu ma'anaa jala deemi, akka sheexaanni hireen arkanne. Iyyaaka na'budu hogga jettu ma'anaa isaa jala deemi. Hoggarraa raawwatte aayata suuraa qaraatu jala deemi ma'anaa. Yoo ka aayata akkasi jala deemte, talammeessaa keessatti saniin qara'ee beeyta. Amma ka duraa keessatti wal duhaa yoo qaraate, ka lammeessaa keessatti suuta yoo qaraate, alam nashraan qara'ee jechuu ni beeyta. Abadan sitti hin seenu shakkiin. Ka duraa keessa kanaan qara'e odoo qaraatu if yaadattaa bar, rakaa lammeessaa keessaan jira jettee. Akkasiif dhorkitee rakaa lamaan kee fixannaan tashhuda si jala deema, akka gartee ati hin teenye. If irraanfachuudhaaf odoo teessu takkaa sagalee takkaa hulaaqii jettu waan bira kutuun, takkaa telefoona namni gartee zaangadhaatiin sii godhe jecha qalbiin jala kutuun, takkaa gartee telefoon namaa wajjiin zaahanganaa walitti dhufna jechuu waan namni siin jefaa si yaadachiisa. Kanaaf bakka tana keessatti ibaadaa teenya tana gartee akka gartee aakhira salaanni gartee nuti addunyaa tanarraa salaannee akka ragaa nuu bahu bakka tana haa tiifannu. Wa insha Allahu ta'ala amma gaawwama gartee salaatarra haasoyne. If duraaf eegalamiinsa salaataati, rukuucni kami, sujuudni kami? Wanni salaata keessatti barbaachisu jabduun waa lama, arkaanaa fi waajibaata. Arkaanni 14. 14n keessaa irraan fi wallaalaan yoo dhiifte salaanni kee badi. Dhaggeeffadhu. Beekomsaan dhiiftu, wallaalaan dhiiftu, irraanfiin dhiiftu, waa 14 san yoo dhiifte salaanni kee bade. Saddeet ammoo, saddeet beekaa yoo dhiifte salaanni bade. Yoo ammoo irraanfidhaan sirraa argame, sujuudu sahwiitu bakka sirraa bu'a. Wanni beekuu qabdan, waa 14 keessatti sujuudni sahwii bakka hin dhaabbatu. Kana gaaf duraaf insha Allah irraa haasoyna. Warra gartee walirraa fayyadamuu ka waan ja'an qabatus Rabbiin nu haa godhu. وحتى نلتقي، hamma darsii dhuftu walitti deebinu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.